Yooyyaa harki isan fuun daawwattootaaf hordoftoota Daa'imtuu Miidiyaa nageenyi isan badhaadha. Tunini qoommi qorqortii ta torbaanetti yeroo tokko saniif dhiyaattu. Annami qoommi tan qabadhe san dhiyaadhe Saadam Huseen Godaanaati. Akka xumur qoommi teennaatti nu waliin turaa nu hordofaa. Gurraachi gara saasii hangaa fi kuushii warra laaba faajii beektota urjii. Maqaan kee Guyyoo Gurraacha jedhani. Alla boruu diidaa naan jedha. Ani maqaan kiyya Boruu Salloo Diidolee jedha. Ani Ndooyuu Qadiida naan jedha. Ani Godaana Goolicha naan jedha. Qaroon Boorana eenyu? Qaroon Booranaa Dibaa Waata. Dubartiin Booranaa ta odoo gudeeddii dhiiratti hin dhiyaatin otoo dubrummaa qabdu yookaan jaarti doote eenyu? Akka amanoo jeeti. Dubartiin Boorana midhaadduun eenyu? Wargallee. Janni Booranaa eenyu? Janni Boorana Jaatanii Ali. Qaroon Booranaa eenyu? Qaroon Booranaa Liibaa Waatadha. Dubartiin Booranaa ta agartee adoo gudeeddii dhiiratti hin dhiyaatin lubbuu dhabde eenyu? Dubartiin lamaa jira Boormallee fi Boorgalleedha. Midhaadduun Booranaa eenyu? Masulee Saanqoo. Janni Booranaa yookaan jabaan Booranaa eenyu? Diida Gaawwale. Dubartiin Booranaa ta adoo gudeeddii dhiiratti hin dhiyaatin guddattee lubbuu dhabde eenyu jedhamti? Hin beekne lakkisi. Dubartii midhaadduun Booranaa eenyu? Dubartiin Booranaa midhaadduun hin qabadhu. Qaroon Booranaa eenyu? Liibani Waata. Dubartiin Booranaa ta adoo gartee gudeeddii dhiiratti hin dhiyaatin yookaan akka afaan amaatiin adoo dingili qabdu guddattee lubbuu dhabde eenyu? Boormallee. Dubartiin midhaadduun Booranaa eenyu? Darmeedha. Darmeedha. Janni yookaan jabaan Booranaa eenyu? Diidoo Gaawwalee. Janni Booranaa eenyu? Janni Booranaa Shaalaqaan hojjan. Qaroon Booranaa eenyu? Qaroo Booranaati. Qaroon Booranaa dubartii Dhiira. dhiira. Jaatanii Ali. Dubartiin Booranaa midhaadduun eenyu? Dubartiin Booranaa midhaadduun. Masulee Saanqooti. Janni Booranaa eenyu? Janni Booranaa Janni Booranaa Diidoo Gaawwalee jabaa Janni Booranaa hin beeku dhalli hin qabatu. Hayyee hordoftootaaf daawwattoota Daa'imtuu Miidiyaa qoomii nu har'aaf qabanne isin dhiyaatan fakkaatti. Akkuma qaraanii yaadaaf qeeqee keessan qabdan keessaan nuuf qoodaa waan nu hordoftaniif galatoomaa horaa bulaa. Gurraachi gara saasii hangaa fi kuushii warra laaba faajii beektota urjii. Warwaya aadaatii harra fi qumbii arja gara bal'aa kan beekne dhiibbii.